meeqa addaama mana maayidaamii jechuudha. Namni bara baraan jechuudha maaddii maayidaamii irra taa'uu dhiise yookiin jara wajjin nyaata nyaachuu dhiise kophaa ofii yeroo hunda kophaa ofii nyaatu meemee jirtu. Moo maayidaamii dhuma keessan fayyadamu maaddee tokko irratti nyaatti namni kophaa nyaattan akkaan haala lakkoofsa tokko tokko takka jara wajjin dhiyaadhee nyaadheen beeku jettanii. Namni waan jarumaa wajjin nyaadhaa. Yeroo hunda anjara wajjin nyaadhaa namni jette lakkoofsa lama tuqa. Insobinaa dhugaa dubbadhaa. Tokko tokko anjarumaa wajjin nyaadhaa maaddii yararran taa'ayyootti. Soba kituun keessan buusee sarbisna dhugu. Mi'aan kophaadhuma yeroo hunda akkuma keetii kana kophaatti bahee sarbisiirra yookiin tiriirra kaadhee nyaadhette lakkoofsa tokko tuqa. Warri immoo lakki jarumaa wajjin itti dhiyaadhee maaddiidhuma jararratti nyaadhette lakkoofsa lama. Mi'a addumaan baafadhaan bichaadha moo hunduma takka irratti nyaata. Takka jara wajjin nyaadhee mi'aa meeqa yaadee wallaahi isa jarri maaddii faamilii. Inni maal lakkuun haroofsiste yaadee maaddii faamilii koo wajjin nyaachuu yaadee akka namaatitti nama wajjin taa'ee haasa'uu yaadee akka namaatitti namatti makamee nama wajjin jiraachuu nama wajjin taa'uu kolfuu taphachuu yaade kan nyaataa bichaa miti waa baay'ee yaadne abshiir haadhoo koo si bichaa miti namni maaddii kophaa nyaatu si bichaa miti warroonni madaamii wajjinan dhiyaadhee nyaadha jedhan parsantii 100% ni sobu jechuudha. Dhugaan sitti maan dhugumatti minaalbaata kan madaamii wajjin nyaatu madaamii abbaa manaa hin qabne madaamii ijoollee hin qabne minaalbaata yoo argatan wajjin nyaachuu danda'u. Madaamii jaartii kan dulloomte wajjin nyaachuu danda'u. Sanirraa kan hafee sarraateenyaa kaddaamaa taate kan madaamii wajjin faamilii isaanii wajjin dhiyaattee nyaattu hin jirtu. Minaalbaata ijoolleen peerutii hojjettan peerutoota waggaa tokkoof turee jira isaan nama xayyafanii ka'u isaa wajjin dhiyaatanii nyaachuun danda'ama. Sanirraa kan hafe Saa'udii Duubaay Kooyit keessatti taasallee hin jiru. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoon kun baay'ee qalbii koo na cabsee keessa koos na cabsee jechuudha. Nuti namarraa dhalanne akkuma isaanii nama wajjin dhalanne akkuma isaanii obboleewwan qabna akkuma isaanii maatii qabna akkuma isaanii garuu jiruun biyyaa nu baastee kophaatti nu filte jechuudha. Kophaatti filamnee akka diqaalaa baaqelaa jedhamu ture akkasitti filamnee jiraachaa jira jechuudha. Nama isaanii wajjin nyaachuu miti kan nyaata homaa miti isaa wajjin taa'anii nyaachuu miti baay'een keenya bar nyaata kushiinaa keessaa yoo gadi baasne kan nuun lolantu jira. Kushiinaa keessatti isaa miti. Gaafa ofii isaaniitii tirii irratti baafatan nu akka sareetitti sahaan irratti bichiknu godhu. Kanaa miti kan nyaatuma sanuu kennuuf didanii naa hambisuu laata sahaan irratti waa hambisuu laata jedhanii nyaata isaan nyaata san ija keessa ilaalan meeqatu jira. Kana bichaa miti. Mana isaanii hunduma keessa deemnee kan qulqulleessinu kan makaraa arginu gaafa isaan waajissan kan duuba deemnee fagaffannu kan mana isaanii dhidhnu kan minxaafii isaanii dhidhnu kan soofaa isaanii dhidhnu nuu miti harka keenya miti garuu soofaa sanirra teenya minxaafii sanirra teenya xureechina ka nuu eeyyamu meeqa jira garuu rabbiif galannaa ga'u mana kana nan taa'a. Mana akkasii sirriitti na mudatee jira. Saaloonii nun teechisan manuma nuti itti dadhabnee hojjennee qulqulleessine keechaayyuu hin teenyu jechuudha. Yoo hojii keenya fixanne kushiinaa teenya isaa basareetiin waan wal sobnus hin qabnu waan wal dhossinus hin qabnu jechuudha. Akkas jireenyi keenya kana jireenya kushiinaa jireenya kajeellattuu jiraachaa jirra. Gola madaamii keessa jirra biyya arabaa jirra yoo jennu bar
mana isaanii gisee tokko taasa yoo isaan manaa ba'anii soofaa isaa irra teenyee suuraa kaafnee bosonnaa iddoo babbareedaa dhannee bosonna waanuma mana bareedaa san keessa guutumaan guututti bashannanaa oolu akka barbaanne kan taanu kan itti fakkaatu jira. Cunqurfamnee namaa gadi ta'anii uffannaan keenya namaa gadi, nyaanni keenya namaa gadi, haalli keenya namaa gadi, wanni hundi namaa gadi akkasitti jiraachaarra. Akkasitti jiraachaarra. Maal rakkoo qaba yoo dhugaa baasnee dubbanne. Maal rakkoo qaba yoo dhugaan jirtu ifa baate. Keessa keenya waa hundumaa dhossinee, keessa keenyatti waa hundumaa awwaallanne isaaba nama lafa jalatti hidhameetiin gola ormaa keessatti hidhamnee jiraachaarra. Maaliif? Boruu keenya ibsuuf, boruu keenya nama ta'uuf garuu meeqatu boruu ofii ibsee jira? Meeqatu boruu ofii nama godhee jira? La, ani immoo barkan na dhibu akkanattuu hojjenne, akkanattuu dafqine, akkanattuu akka saree taanee hojjenne kan hojjenne kana gaafa namaa erginu kan na gubatu jechuudha keessi koo. Gaafa nama misgaanaa galatoominuu hin jenne tokkoof gaafa erginu kana kan na gubu. Mee shamarran keenya gola madaamii dhuguma isinitti hima duuba of ilaalaa. Akkamitti akka gola madaamii keessa jirtan, akkamitti gola ormaa keessa jirtan isa bichaa miti nyaata ofii keenya irra dhaabbannee hojjechaa oollee gaafa bilchaate kan abbaati ta'u nama biraati. Nuuf hin hambisani bar nyaata harka keenyaan hojjenne kan nuuf hin hambisan isaa gaafa dhabnutu jira. Ijoolles mudate hin jiru. Nyaata hojjettanii booda nyaata sassin jalaa fixanii waan nyaatan kan dhabdan hin jirtanii sirritti jirtu. Nan deema jara kana wajjinis mana kiyya bichaadha jechuufis mana baay'een argeera. Nan deema jara kana wajjinis nan arga kaddaaman akka itti jiraattu, akkamitti akka itti jiraannu, jireenyi kaddaama maal akka ta'e sirritti beekna jechuudha. Warroonni sabdanii lakkee akkasii miti jettanii koomentii mucayyoo tanaa jala seeneen dubbisaa ture. Namoota hedduun taazzabe sobanii fakkeessu jechuudha. Fakkeessinaa dhugaan jirtu kana ani kaddaamadha kushiinaa keessan taa'a. Ani kaddaamadha sahanii takkatti naa kennu jedha ifa baasaa haala jireenya keessanii gaafa san boruun keessa dhugaadhaan qajeela jechuudha. Sijammar immoo isaa wajjin nyaanne nyaachuu baanne maal nu godha? Ana natti hin tolani. Wajjin nyaannaa doonaan jedha natti hin tolani. Gisee tokko gaafa warri dhiiraan jirre ijoolleen dhiiraan jirre madaamin xiyya gaafa kophaa taatu kootti wajjin nyaannattee kushiina dhuftee teechi. Garuu gaafa ishii faana taa'e natti hin tolu jireenyi guyyaa sanii natti dukkanaa'a jechuudha dasna hin jedhu. Hin baranne kaa isaa wajjin nyaachuu kanaaf natti hin tolu jechuudha. Immoo warri dhiiraa mana hoo jiraatan kan kaddaaman isaan wajjin dhiyaattee taa'u teechee nyaachuu miti. Woo yoo isaan geechin wagam akka sodaannu beektuumi. Warri dhiiraa faa yoo mana jiraatan. Madaamin abbaan manaa ishii mana jiraate isa wajjin teechee isinillee bira sin teechifte sin nyaachifti. Warroonni wajjin nyaadha jettan ani mana jaartiin jira jaartii tiyya wajjin nyaadha jaartiin tiyya ijoollee dhiiraan qabdu abbaa manaan qabdu jedhaati akkasitti dubbadhaa malee isaa wajjin dhiyaadhe nyaadhan jedhina. Akka nyaata hojjennee isaanii dhiyeechinu sanii miti nyaata isaan nyaata san erga dhiyeechinee fi kaanee wajjin teenyee nyaannu waan akka harki keenya qoshaashaa qabuutti nu ilaalu garuu nyaata san harka keenyatu hojjete harka keenya bilcheeche isaa wajjin nyaachuu garuu keechi isaaniin eeyyoomu jechuudha. Akkas namummaa keenya gad deebisnee mataa keenya gadi qabanneeti gola ormaa keessa kan jiraachaa jirru malee nutti tolee nu adalla'ee akka barbaanne taanetii miti jechuudha. Garuu boruu keechaniif ilaalaa akkanatti hojjettanii boruu keenya jijjiiruuf immoo of ilaaluu qabna jechuudha. Qarree gubbaarra dhaabbannee of ilaaluu qabna. Sulula keessa dhaabbannee of ilaaluu qabna. Yoo sulula keessa dhaabbanne of hin arginu waan ta'eef qarree irratti of argina. Akkas hordoftoota kiyya viidiyoo kiyyaadhaaf asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif galatuma mana kana laayik sheer gochuun nu jabeessa.